Live kootu jettanii ban live hin dhufu. I'm sorry, an ajandaa ta'uu hin barbaadu. Isii akkas hin jechuu sana. Dirree gubbatti siin jechuu Laali yookaan waraabame dhimmuma Suudaanii jedhamu qorsa Suudaanii fida nama jedhu yoo ani dura kakaasu taate ana itti gaafatamaa isinii jedhe. Kana bicha addaan baafadha. Ni jetti obboleettii fi siin jettu moo dirree gubbatti siin jettu. Maali jettan? Mee Abdii, Abdii hin qorinaa dhiisaa. Hin qorinaa waan kana keessan babbasinaa, wanni kun hin faca'a. Yoo jecha kana illee hin jiraate, yoo hin jiraanne illee keessuma godha. Maali jiraatu yoo laali jecha kana osoo isiin naan hin jedhin ani jedhee lafumaa kaasee waan Ni jedhee jetti asirratti waan kana hin jedhin, atillee asirratti jedhamee baatee keessumaan nutuu fixanii wayya. Keessatti hafe sila bar dubbii kana eega dhiisnee ashoofnee kolfinee ana bar na dhiba wanta garii ajandaan jedhan adaa akkana dubbii kana fiixee qadaannee uummanni kan uummata 2500 nu ilaalaara. Dubbii kana dhiisnee qaata waan biraa fittuu tarree nama geessii seensisnee maal jennee achi comment dubbiste, ati dubbii sammuu jette jette lamuu wal kaaste, bakka lamuu eega bar at least daqiiqaan 30 tareera eega waan sanaa sun maal jechuudha kun? Qo'an ka jedhu, qo'an ka jedhu, ilamee asitti ati waan jetteen kana isin jaalattee sirraa fudhatte yeroo sanatti. Wallaahi, wallaahi, rabbal kaaba, yeroo sanii cal'isnee bira tarree kun ala uummanni ragaadha yookaan viidiyoon sun waraabame. Achi eega dubbiin sunuu uumatee jedhe namni biraatu geessi galee waan ajanda san keessaayyuu baanee ajandaa biraa fiddee comment dubbistee achi ol fidde. Kana maal bari si ani bar ani anatu bar silaa komachuu qaba, si ajjeesaa naan jette bar, si ajjeesa ishi isa golaa baasu ani naan jette haa jedhu isa si ajjeesaa bari, si veeloo gaafa uffatu veeloo diimaa uffatu because mataa si baqaysee dhiigni sirra yaa sila ta'e ishi naan jette jedheetini ajandaa godhadhu kan akkana naan jette haati faate warra Arsiin irraa qaban ani Baaleen bakka bu'e akkas haa jedhu yoo jechaa bari si naan jedhaa ture iyyuu. Ati siin akkana sin akkaanii si haa himattu, akka malee si haa himattu. Ashitti amma waa'ee amma siyaasaa jirtu kana baraatti. Akkuma keessaan nu dubbisi, keessaan lakkoofsa kan keenyaa, please. Akkasi jedha namni na bilbilullee bilbila kiyya kakaasullee hin qabu jedhe. Ani laala ajandaa uummataa ta'uu barbaadu. Fedhii osoo ajandaa ta'eefu amriin sorry. An tokkoffaa nama mushurraati, ብዙ ነገር ያስፈልገኛል. Diina baay'eetu na duuba jira. Ka ila aarsuu barbaadu yoo heerumni kiyya laala ajandaan kiyya guddaadha nafaati baay'ee walitti qabnu dhimmumaan isaati ሌላ ምንም ታሪክ የለም. Yoo live hojii haasawni waliin kadhanne qixaana isii na qaxxaaf keessa wanni Hamzaan Hamzaa biloo godhe, Hamzaa ajjees, Hamzaa ka no anamma karoora mataa kiyyaa qaba. Isin hundinuu na hubadha. Yeroo live dhufee kana abraara'u yeroo illee hin qabu, ati mushurraadha zamoona Kaayiroo barara yoo dandeettan ani akka biyya takkaatitti nageenyi kiyya akka naa eegamu, akka hin duune bichaa barbaada. Akka nageenya kiyyaafis sagichaallo wallaahi ka durii miti amma sodaadheera. Yaa Rabbi, bakka yookaan ammoo yoo dandeettan ani mucaa jaalladheera, Kaayiroo Dubaayitti naa waama biyya. Aboo, gabbuus gabbuus nurraa isiillee bakka amma ajandaa biraa uumamti. Wallaahi soo ani bakka akkana isinii dhaama. Karaa meelichaa na beeka. Ati namaa ol illee hin jirtu. Na beeka yoo du'e. Mucayyoo wajjin obboleetti mucatti dhaggeeffadhu. Gabbuus, please. Namni ati illee namaa ol hin jirtu, akkuma amma Abdiin siin jedhe, obboleessa kee kan gafaate waan inni siin jedhe san caqasi. Kalaas. Namaa ol hin jirtu, namni namaa nama. Dhimmichi caqasaa bira gahe hin jiru bar, dubbitu bar hin jirre, dubbiin lafa hin jiru bar wanni haasaa. Jiraatte baatte illee obboleessa keetii waa siin jedhe yoo isa dhaggeeffatte hin duuta. Maal naan jedhe obboleessi kee bakka wanni takka hin jirretti akkamiin waa naan jedha dubbitu bar. Kalaas siin jedhe sanuma caqasi. Bakka sanuma caqasi nama atis ati atis. Waan obboleessi kee hangafni kee siin jedhe caqasi, namni namaan nama. Jedhi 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 dafiiti. Mana gaheetiin isinii deebisinan. Obboleessa kee maal naan jette? Abdii. Abdii. Erga namni tokko laal laal, listen, nama dhaggeeffadha yaal uf dhageetteetiin akka argitee haasoftu kan ani akka nama tokkootti hin jaalladhu. Sagalee namni taate qoosaa warra sanii oli dhiisa. Yoo waan serious taate ammoo No, no, Jafar. Jin jecha ashittiin jette kana namni ashitti aantan jala kana yoo jiraattan gaafii kana eenyu akka jedheen qofan barbaada. Eenyu akka jedheen qofa. Ka ofii mana Suudaanii oolu, ka ofii mana sharrii oolutu, ka ofii mana marzii oolutu iyyuu waan kana jedheen waan ta'eef, wallaahi billaahi nama naan jedhe jette an lafa kaasee hin dubbanne. An qoosaa dubbadhaan jecha sanis. Jecha dhagaye haasaa dhagaye jedhe ani. Namni biyya kanaa yoo waa wanno jedhee hin jedhe waan akkanaa ta'a waan akkanaa godhadhan jedhan jedhe haasaa qoosaa dubbadhe ani. Haasaa qoosaa haasa'e ani. Wallaahi haati faaxee mana Suudaanii oolti jedhan jette mana Suudaanii biyya kana wanni dhaqanii hin jiru argitanii ashitti irraa gaafadhaa waan kanarraa naa baasa. Irraa naa gaafadhaa naa baasa. An dubbii kamuu ni dhiisa dubbii kana ammoo morma kiyya itti dhaba. Ani hin dhiisu naa gaafadhaa. Abbaa feetaa namni isitti aantu dubbii tana naa gaafadha. Abadan ollaanii irra naan jette ollaanii irratti nama isin jedhe baasuu qabdi. Ollaanii irratti asirra naan jettee miti asirratti nama isin jedhe baasuu qabdi. Achiin gara kaan gara nana qabii asin na naqii mukan na naqii naaf hin ta'u an. Naaf hin ta'u abbaan fedhe dhaqee abbaa fedhe gad diramuu mirga qaba an. Abbaan fedhe abbaa fedhetti diramuu mirga qaba. Ollaanii irratti naan jette ollaanii irra dhuftee naa himuu qabdi. Abbaa isin jedhe barbaadan amma jettee bara isin wallaahi billaahi naan jetteemi. Ee ammallee jedhe jettee miti. Ollaanii irratti dubbii jette naa himuu qabdi. Naa himuu qabdi abbaa san. Inshallah waggaa hadhaa'oo ta'e abbaa san naa himuu qabdi. Safaaxaan beeku ani. Inni maaliif achi dhaqee akkamitti na arge an? Ana immoo eenyuuf dhaqaan si jamir mana namaatu hin dhaqu. Namni na bilbilee mana kiyya yoo dhufe oke. Si jamir ana mana namaatu hin dhaqu. Naa baasuu qabdi dubbii tana. Safaaxaan hin jiru na bira. Wallaahi ani hin safaaxu naa baasuu qabdi. Fiigichi eessaan nun gahu hadha fiiguu dandeessi boru fiiguu dandeessi gara barbaadde deemuu dandeessi ginan dhimma isii takka irraa isii irra qabu takka hin jiru. Argitanii waan machii yaaddu qalbii yaaddu jette Oromoon naa baasuu qabdi naa baasuu qabdi. Abbaa isii waliin haasa'ee isiin akkasiiti jedhee dantaa isiiti ani. Xiyyaafuu waan kaleessa dhufe waan kana waan irraa beekadhullee hin qabu. Amma wanni ati hin qabne takka fuudhanii yoo sirra buusan ibidda caalii si gubdi.